Jira jirtu hordoftoota keenya, warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan subscribe godhuun maatii keenya ta'a isiniin jenna. Mee har'a immoo waa'ee eebba Oromoo Arsii gurra isin buusa. Akkam jedhu ka jalaa qabu, akkam jedha, haala kamiin eebbisu kan jedhu akka armaan gadii kana ta'a. Jalqaba irratti dhiltee dhinna jedhan, hobba'aa jedhu. Dhiltee dhinna hobba'aa, dhiltee dhinna hobba'aa, ijarraa hafaa. Faaxee waaqni dhaga'i, dhaga'i. Lafti sii dhaga'i, dhaga'i. Dhibbi sii dhaga'i, dhaga'i. Dhibaayyuun sii dhaga'i, dhaga'i. Malkaan dhaga'i, dhaga'i. Tulluun dhaga'i, dhaga'i. Gadaan dhaga'i, dhaga'i. Gadamoojjiin dhaga'i, dhaga'i. Dhageettu nu awwaadhu, awwaadhu. Korma gudeedaa qajeelchi, qajeelchi. Jeettuu hormaata qajeelchi, qajeelchi. Hormaata sa'aa namaa nuu badhaasi, badhaasi. Rooba si galaansi, galaansi. Dololloo si yaasi, yaasi. Yaa ambaa gabbisi, gabbisi. Diina kee hoqqisi, hoqqisi. Fira kee jabeessi, jabeessi. Cinii sangoomsi, sangoomsi. Sangaa sii wandabsi, wandabsi. Elellee quubsi, quubsi. Quufa sii deebisi, deebisi. Elmaa elemtuu nagahi, nagahi. Gaadii saayyaa nagahi, nagahi. Farda kooratti, korma moonatti nu nagahi, nagahi. Bultii nu nagahi, nagahi. Halangee murtii qajeelchi, qajeelchi. Hayyuu baanaa si tolchi, tolchi. Heefaa awwaannaa tolchi, tolchi. Tolii alaa nu galchi, nu galchi. Waraana jinfuu tuuli, tuuli. Tuulaa midhaanii deebisi, deebisi. Nyaapha faana balleessi, balleessi. Oromoo nu tokkoomsi, tokkoomsi. Afaan keenna tokko godhi, nu godhi. Biyya nu nageessi, nageessi. Naga nuu bal'isi, bal'isi. Gadadoo nu lagi, lagi. Gadaa nuu deebisi, deebisi. Gadabitti nu galchi, galchi. Gadaa nu hulluysisi, hulluysisi. Gadatti nu bulchi, bulchi. Gaaddisa odaa nuu qubsiisi, qubsiisi. Waraana suuqatti qaqeessi, qaqeessi. Mana qaqaaye keessa nu bulchi, bulchi. Biifayi, biiftuu ganamaa ta'i. Kinnisa diimaa ta'i, leenca gurraacha ta'i, korma nyaaraa ta'i, ilma ka abbaa argate, karri ka abbaa horate, gadaan roobaa nagaa, barri quufaa gabbinna, gabbisi waaqa, hagana badhaadhaa, hagana badhaadhaa. Hordoftoota keenya, guyyaa har'aa egaa waa'ee eebba Oromoo Arsii irratti gurra isin busee jira. Warroonni chaanala kanaaf haarawaa taatan subscribe godhuun maatii keenya ta'a isiniin jenna. Horaa bulaa deebana.